gubaa kana caale kan na gube dhukkubbii kana caala kan na dhibamsiise si galee kanaaf ittiin naqee barbaree fashagoo kana bulbulee ittiin naqee kaalamuu arguu dhabuu dhufee nam fidadhee gadi ba'ee qixala muradhee nan dhufee qixala teemiraatitu jira nam muradhee nan dhufee nam bobeechee bilqaatii tokkotu jira barbareen ittuman naqee barbaree sana bidduma san ittiin naqee balbala itti cufee balbala irra taa'ee gadi ba'ee qaamamtee duutuu barbaadde. Kunoo ibiddicha akkas miti kana miti ibiddichi. Aywa ammaa bobeechee sitti argisiisuu nan danda'aniiti. Haa dubbii namaatti gaaf. Ibidda barbaree itti hidhattee ibiddatti qabsiiftee mana itti cufte. Dhugaa waaqaa dubbachuufi. Siigalee. Eeshi. Inni dhufe qaama sa'a 9 guute silaati. Si ulfeessuu dhufa gaammoo utuu dubbannu dhiifama naa godhi si ulfeessuu dhufe malee wanta akkasi ka walii galtee jechuun ulfaa'idhumaa dhufe kaa sorry jechuun dhiifumaan godhan dhiifama naa godhi bakka suuraa mul'atu kanaan fooloo godhaa namni sun akkaawuntii sanaan viidiyoo ba'uuf deema waan Kasaa 9 as ga'e abbaan alangaa. Sagal sa'aatii kamitti sagal jechuun akka jechuun sagal isa kam. Sa'aatii amma itti deemaa jiru kana jechuudha. Ishi. Azaan inni dhufee taaskarraa hin bu'ee taaskiin hin buusee mana ol seenee hin taa'ee madaamiin koo hin dhuftee ulee qabattee dhuftee. Koi gaafa taaskii buusu eessa naqasiin hin jenne gaafa taaskii keessaa buu taaskii sana baangaalii moo oromootu fide waan sitti dubbate hin qabu maal jettee. Maallatti dubbataree silaa waliigaltee dhuma wanta dubbatee hin qabu. Ishi. Azaan. Isaa dhufee akkana taa'u madaamii xiyya ulee gindii tokko baattee dhufte dhugaa rabbii dhageessitti argisiisuu nan danda'amu kasana. Maaliif madaamii maaliif ulee fudhattee dhufte eessatti immoo ol galchite manuma arabaa keessa moo kifilii biraa wayiiti moo. Kichinii bakka sallaaja wanta adda addaa istoorii wayiitu jira laa. Azaan. Hin dhuftee lola kaaste kan beektitti meera kaa isaa dhufee taaskirraa bu'e akkas yaamee jira jedheen itti mee eessa naan jette kaalamu dhugaa rabbi eessa naan jette kunoo as jira dhaqeen ol galchaa si medate amma naan si yaamutti hin dubbatin hin jedheen ishii jettee hin dhufte kaalamu dhugaa rabbi isaa ol galuu dhufte lamuu qiyaamaa gadi buuste lolte maal jedhaa arti naan jedhe maa gaafa dhugaa waan hin jedhaa arti waan ishii lola artaan hin beeku hin jedhee. Siigalee. Hin lolteeni lafa rukuttee achittee as jettee kan jettee san jettee gaafa qalamu. Siigalee. Kazaan bakka sa'aatiin ajjaa deemu jennee numa teenye nan deema jedhe. Viidiyoo sasii erguu nan daddaa rabbi. Amma rakkoo jechuun akkasitti ilaali. Amma akkasitti qophoofte bareeraa yeroo madaamiin loltu kana nan deema siin jechuun kaafnee waan kaafnee maal jetteen amma fakkeenyaaf hin deemtu sittan iyya waan jedhu fa'aa jette kaaftee turte nan deema naaf eenyurraa buutudha. Nan deema minaamin viidiyoo sasiifan ergaa yoo waadaa galte ofumaa keetii ilaalta akkattan balbala irra taa'ee eegaa jiru. Zabanyaa ta'eet man eegee sa'aatiin hin deemee. Angadi sa'aatii gaafa deemu jaarsi madaamii kan kootii akka inni gadi balbala irra teessee eeggatte. Dhugaa. Ilaa yoo akkatti quba koo hin natutte hin jedhee yoo akkatti quba keetiin natutte ashaaraa keetitti asirratti mul'ata waan ta'e jennaan siisisuu nan danda'a quba keetiin nan tuttu achuma teessan jedhee. Isa akka leecha waan barii wayii viidiyoo diimaa wayii viidiyoo waraabessi. Waraabdina ergitee namni Itoophiyaadha jennaan anis feesbuukarra waan gallakkite namni koo hedduun irratti kaafnaan viidiyoo waraabennaan deemtee viidiyoo waraabde maaliif afata lafaa sanatiyyi afata Itoophiyaa fakkaatee nama burjaajessee ture sana milkaneeffachuuf immoo viidiyoo waraabee erginsiin jedhee ati waraabde ergite ammallee yoo danda'ame bakkicha nu agarsiiftaatti fufi. Gazaan yoo natuutteen jedhee noo akkatti quba keetiin natuutti ashaaratu sirratti mul'ata siisuu nan danda'a nas hin tuqini anaasaa umaafas yaame malee waa biraatiif miti. Ina softaa yoo dhugaa qabaatte dhugaa keessumatti baaftee galtaa yoo dhugaan qabaanne immoo
galmaan hin jiruun jedheen dhugaa waaqa maaliifi shamarran tokko tokko hin jirtan kosii dhugaa waaqayyo maaliifi haasa'uun isin ulfaata. Booddee isinitti himaa tokkoon keessan gadan sin fuudhaani. Itti fuf. Balbarate seeggate gaa nantu kin jette. Dhugaa maaliifi natu beeka. Bakkan ka'ee bakka kana ka'ee natu beeka. Anaa fi ijoollee naannaa kootitu beeka yaani. Eegalee. Kazaan akkasuma jedhamee sa'aatiin gaafa deemu hin hidhame irra deebiillee haasa'uun hin barbaachisu hin hinnan hidhee madaamin hin dhaabbatti. Akkamitti dhuu dandeesse? Mee waasi gaafa hidha kana irratti sin lolu akkamitti dhuu dandeesse? Fakkeenyaaf odeeffannoo akka hin qabutti barbareedhaan salaamata jettee jedhan. Wanti sun akkami barbaree kana yoon qopheessitti ashaboo naamni barbareen salaamataa jettee ashaboodhaan dhungattee jedhanii odeeffannoo akkan dhageettan sitti himaa. Maa inni wanti kun akkamitti ta'uu danda'e yeroo kan qopheessite? Barbareedhanis salaamata hin jenneen jalqaba isaatiitti wanta barbareedhanis salaamata jedheen hin qabu. Barbareen bakkuma salaamata jedheen qaba. Kazaan hin lamu annan hidhee madaamin xiyyeeyinas faraarraateen sodaachiste. Jechuun tarkaanfuma jalqabaanii tanii isuma normaalii jiru. Laa isuma normaalii yeroo miti erga dubbiin baxabbaxamee ani olaasee gadaasee malee isuma normaalii yeroo miti. Jechuun barbaree midhaan hin jiru gaama wal loltanii hidhuutti deebitan. Nan hidhee madaamii xiyyaan hidhaadhumaan bulchan jedheen. Hidhichisi namaaf agalu hidhichisi isa kana miti hidhachi akkas miti kunoo hidhichisa kana miti. Hidhichisuma kana laa nan hidhaadhuma sa'aatiin deebitama sa'a tokko wayi ta'eera halkan keessaa sa'a tokko wayi ta'eera. Kazaan hidhaadhumaan bulcha malee. Wala keessi halkanii darbe. Nan hidhan jedheeni hin hidhamee mucaan jaartii. Gaafa siitanu nan hidhaan rabbashine isin rabbashine jechuun humnaan. Yaa wanta humnaanis nu rabbashe tokko jiru sababni isaa harka keenya keessa jira kaa wanta baay'eetu fuuldura isaa jira wanti ittiin as faraarraamuusi waa baay'eetu jira bakka akkana jedhu hin qabu harka keenya jira waan ta'e jenna. Fuuldura isaa guraadee bilaabni fuuldura isaa guraadee bilaabni jira rasagalee beekaaleen. Ayiwa maal naajjeesi jedhe. Naajjeesi jedhe dhugaa waaqa naajjeesi jennaan abadan hin jedheen maala mana namaa keessatti si ajjeesu hin jedheen wanta ani si ajjeesus hin qabu jedhee hin hidhame nan hidhe maali har'a yoo lalaalturreen korree dubartii fakkaachuu dandeechi laa abadan harka dubartii fakkaachuu dandeessi garuu akkasii miti. Kazaan hin hidhamee silkiin irraa fuudhamee. Silkii kunan fudhee baatarnii nan bansiisee baatarnii irraa nan dallachiisee ilma jaartii waati gaafataa deemaa paatarnii rukuttee bansiifte moo biruma dhaabattee hiiteeruma qofa ban jette. Hidheerumaan silkii kiisii keessaa fuudhee baatarnii natti min jedheeni hin himee gaafa himu nan banee irraa hin dallate irraa dallateen. Silkii kiyya fudhadhee lafumaan godhadhe silkii kuu lafa nan godhadhe kiyyadheen akkasumaadha. Lamuu barbareetu qophaa'ee jira barbaree fashafoo bishaan ho'atu jira. Haabo. Maali kaa inni kana caala na gubee salleeni ijattiin ishii cangalaase qaaqabe. Adhee barbaree fashaboo moo? Barbaree fashaboo bishaan ho'a daffisee jechuudha ho'aadha bishichi labbii jechuudha akka sirriitti itti yaanii itti dhaga'amu. Taa dhaga'amu sirriitti gubaan namaa. Odeeffannoo kana qoy mee asirratti waan si gaafa barbaree fi ashaboon akka humna dhabsiisu akka jechuun odeeffannoo kana dura qabda moo akkamitti wanti kun dhiibbaa geessisuu danda'a nama kana doochuu danda'a itti yaadde waan kana. Jechuun ani ofumaa kiyyaa fayyade waan hundaa gaafan godhu namaan mari'adde yookaan namaan haasa'e osoo hin taane ofumaa kiyyaafan mari'adde waan an godhu tokko keessatti nan mari'adda maaliif jireenyaan kalee jiraaddes ofumaa kiyyaan mari'addee tanani malee namaan mari'addeeti miti kan kaleessas jiraadde sii galee. Eishi
ከዛን እትነቀ Iju amma iju matti deebite barbare fashaboo xabbatte iju matti deebifte. maalifi silaa bariin dhufu silaa yaada kana luusamuu kiyya keessaa nan jirudha dhugaadha. Kirirooksii dhugii jedhe hin beeka kaawwat mana madaamii keessa waan adda addaa waan jiru of ajjeesi jedhe. Of ajjeesi reeffi kee fe'amee biyyaa galu haatiif abbaan keetu si awwaallachuu danda'a waan ta'e jennaan jedhee wanta adda addaa san kamisa galgala naan jedhe akkama gubaa kanaan baachuun qaba jedhe malee. Gubaa kana baachuun qaban jedhee dhugaa waaqayyooti. Itti naqee numa abidda nan qabsiisadhee kasii kana maqaa dhiiraa nyaattu. Ibidda barbare fuulatti gitti gootee ibidda jalatti qabsiifte. Dhugaa wanti nama kolfisiisu hin jiru dhugaa waaqaa kanarratti maaliifi osoo nanarra du'ee osoo nanarra waa tokko ta'ee osoo nanarra miidhamee kan boo'u haadha kooti firoottan kooti obbolaa kooti. Namni kun arra boru edee guyyaa lamaan boodatti na irraanfatan. Haati koo immoo yaa Zalaalam manguddoodha. Manguddoo kanaan immoo mboochi woomsi arga jetti yoo mija kee arga jetti halkanii guyyaan itti bilbilaa teechi maaliifi ani kanarraa iyyuu bilisa ta'ee of utubuun kiyya maaliif haaloo kan koosan baachuudhaaf. Sigalee haqa koollee nan gaafadhe nan dhabe mee seeruma haqa kee na gaafattuun arga jedhee yeroo baay'ee irra deddeebi'een dubbadhee furmaata nan dhabe garuu immoo karaa kamiin iyyuu ammas ta'e boruu siftaanis ta'e ani nama haqa koo dhabuu sii miti haqa koos sin dhabu oomiyyuu haqa koo nama dhabuu sii miti haqni koos nama naa deebi'a tokkoon ishii jechuudha. Sigalee maaliif inni gubaa kana caale kan na gube. Dhukkubbii kana caala kan na dhibamsiise. Sigalee. Kanaaf ittiin naqee barbaree fashaboo kana bulbulee ittiin naqee kaalamuu arguu dhabuu dhufee nam fidadhee gadi ba'ee qixala muradhee nan dhufee qixala teemiraatitu jira. Nam muradhee nan dhufee nam bobeechee bilqaatii tokkotu jira barbareen. Ittuman naqee barbaree sana bidduma san ittiin naqee balbala itti cufee balbalarra taa'ee gadi ba'ee. Aku mamtee duutuu barbaadde. Kunoo ibiddichi akkas miti kana miti ibiddichi. Ayiwa ammaa bobeechee sitti argisiisuu nan danda'aniiti. Haa dubbiin ammaatti gaaf ibidda barbaree itti hidhattee ibiddatti qabsiiftee mana itti cuftee gadi baate. Balbala irraan taa'e hin fagaanne laa balbaluma irraan taa'e ani fagoos hin deemne. Biyya lafaatti zaaba seeneera kanamiin gubatu ayyaa zaaba seenee amma ishee ayyeetti fuuf biyyi lafaa amma zaaba biyya jechuun utuu lafti dhumni lafaan gahin biyya lafaa irratti zaaba seensifte haa itti fuuf. Innu kana caalaa zaaba na seensise miti hima. Osoo narra du'e eenyutu na beekaan osoon akka ijoollee nama kaanii fooqarraa of gad darbuu dhufaa martii dhuguu jira uffannisuun jira. Maaloo ta'uutu jira, wareegutu jira, mataa maraachutu jira, waa meeqatu jira. Odoon akkas ta'e eenyutu na beekaar. Namni dhugaa koo gadi ba'ee naa dubbatu jira. Hin beekan ka. Wanti namni naa dubbatu hin jiru. Oonan ofii kiyyaa taa'ee ofii dubbatadha. Hin jiru. Ofumaa kiyyaan dubbatadha. Maaltu na ajjeesu, ajjeechuus na geessi. Maaltu wareeguu na geessi. Maaliif odoon dhugaa qabu dhugaa kiyya isa fudhadhee duutu dhufe. Wanta akkas jedhu hin jiru. Maaliif anumatu taa'ee dhugaa koo san baatata. Anumatu taa'ee dubbatata. Akkuma narra dubbatu kanatti borus gaafan biyya koo galee anumatu taa'ee dubbata. Odoo narra du'ee osoo narra lubbuun kan koo baatee odoo akkuma inni jedhee sammuu kuna dogoggorsu. Al tokko soorii na adabe suuraa na adabe gaa suuraa isin agarsiisan turre al tokko na adabeera tiiktookiin achirra nama biraan an galche booda isa ibiddaatu na adabe ayyeetti fuuf. Odoo narra lubbuu koo balleechi. Osoo narra wareegi osoo narra akkuma inni jedhu martii san dhuge osoo inni akka jedhu kirirooksii san dhuge osoo akkuma inni jedhu akkuma nama kaaniititti sammuun koo tuqame har'a eenyutu bakka kana taa'ee naa dubbata. Namni naa dubbatu jira. Namni naa taasisu jira. Hin jiru. Haadha koo bakka kanatti waan akka ta'ee du'e beekti. Hin jiru. Obbolaa kootu akka waan akka ta'ee du'e beekti.
Beeku namni kamiyyuu. Ani of utubuun kiyya, of dhaabuun kiyya, of ijaaruun kiyya haaloo koo habaachuuf. Kun immoo iyyuuti maaliifi mastamaaraadha kun. Barbaree waan miidhama namarraan ga'u tokko hin qabu. Wanta yookaan inni jedhu mastamaaraa dubartootati kun. Maaliifi dubartoonni keenya birrii boru hojjetatanii fidaniif jecha allayyaatti. Dhiirri tokko deeme koo baanii dhiira biraa jaalachuu danda'anii maal eenyutu isaanidha? Namni isaanidha jire hin jiru. Natti cubtu tana hin qufa'u maaltu ture yeroo sana booda maaltu ta'e? Barbareetti itti cuftee mana hin bilbilinaa warra bilbilaa dhisan baarakallahu fiikum. Anu isa caalan qofa'e. Isa caalan qofa'e. Isa caalan ufami. Bakkee ta'e seetu qufaate. No bakkee ta'e qufaate inni keessatti tulamutu jiru. No bakkee ta'e qofa'e osoo hin taane anu isa caalan yaani. Hin bilbilinaa namni bilbilaa dhisan sorry. Ayetti achi booda maaltu ta'e? Achi booda akkasumatti bule hin oole halkan tokko yaani sa'aatii meeqa sa'aatii tokkotti kan hidhame guyyaa keessaa sa'aatii tokkotti kan inni hiikame hidhaa sanarra. Hiitee bulchite achi hidhaadhaan bulchite achi? Hidhaadhaan bulchee hidhaadhaan oolchee guyyaa gadhiiseerre. Bira teessee eegaa turte moo hiitee deemte bira? Dhugaa Waaqayyo dubbachuuf taananii irribummaa kan jedhan ija kiyyatti numne taa'atuman bule. Rabbumatu na argaa taa'atuman bule balbalarra. Maaliif har'aaf irriba maaltu na qaba? Diina harka kootti galfadhee irriba na qabaayi. Okay, moditarri hayyuu naa galchaa. Moditarri hayyuu galchaa al tokko itti fuftaa. Hayyuu galchaa moditarri al tokko nan dhufa. Airtaan immoo asirratti na ilaalaa warri natti dawwalaa airtaan stop.